Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jira jirtu hordoftoota chaanala kiyya Kaalid Ab. Eerra immoo waa'ee garteetiin ikhfaa, qubeelee ikhfaa, huruufa ikhfaa tinii qabadhee dhiyaadhee, sunis haala walalootiin jechuudha. Akka garteetiin namni qabachuudha mijeetutti. Su'aal jetti: kam huruuful ikhfaa'i? Qubeeleen ikhfaa meeqaa? Jawaab: huruufu 15 jechuudha. Qubee 15tu jira. Shanan sana immoo haala gabaabinaan akka qabatanitti haala walalootiin, bifa walalootiin barreeffamee jira. Kana qixa sirriitiin yoo qabattan, sana agartee quraana keessatti ogguu isinii dhufu ikhfaa gochuun isin hin dhibu. Bakka kana ikhfaa godhi ogguu isin hin dhibu jechuudha. Tanwiina boodaan, akkasumatti garteetiin sukuuna boodaan ogga garteetiin qubeen ikhfaa 15n kun dhufe, qubee ikhfaa kana 15n keessaa tokko yoo dhufe ikhfaa godhama jechuudha. Izaara godhuun malatti. Tanwiina yookiin sukuuna boodaan. Nuuni sukuunaa yookaan tanwiina boodaan. Haala walalotiin: sifzaa sanaa kam jaada shaksun qassama dum xayyiban zid fi tuqa da zaalima. Sif ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما jennaan. Sif ogga jennu, saadiin tokko qubeetii jalqaba dhufte lakkoofna jechuudha. Kan namni qabatu walitti deeman. Sif, saadiin tokko qubee ikhfaati gaama kalakkaa jiru, saadiin tokko jenna. Dhaa sana, dhaadhaan lama. Sana ogga jedhu, saadhaan sadii. Kam ogga jennu, kaafiin afur. Jaada jenna, jiimiin shan. Shaksun ogga jedhu, shiiniin ja'a. Qadi sama ogga jedhu, qaafiin torba. Sama ogga jedhu, siiniin saddeet. Dum ogga jedhu, daaliin sagal. Xayyiban, xaadhaan 10. Zid ogga jedhu, zaadhii zaayiin garteetiin 11. Fi tuqaa, fiidhaan 12, fiidhaan 12. Tuqaa, taadhaan 13. Da, daadhaan 14. Zaalima, zaadhaan 15 jechuudha. Kan agartee kun 15n tana beekuun barbaachisaadha. Sif zaa sanaa kam jaada shaksun qassama dum xayyiban zid fi tuqaa da zaalima. Akkasitti gartee sirriitti yoo hubattan faayidaa isinii qaba jedhee sana abdadha.